Raajiidhuma bareeda ishee maal jedheen hima. Uumee Rabbiin hundarra caalchise, boontuu Jimmaa Rabbiin eebbise. Ajaa'iba kan shiraajiidhuma bareeda ishee maal jedheen hima. Uumee Rabbiin hundarra caalchise, boontuu Jimmaa Rabbiin eebbise. Wal fuudh! Gibee kaanee yommuu ol baanu baddaan Jimmaan gabbuune, jaalala keenna fidee jira kana boontarka ol fuune. Gibee kaanee yommuu ol baanu baddaan Jimmaan gabbuune, jaalala keenna fidee jira kana boontarka ol fuune. Abbaan kennaa deemu of dursee mataa'ee akkamittiin dhufu durreessaa dhaga'ee, galgala duunniite irbaata nyaatame yommuu rafee jiisu kottuu yamaan rafee. Naalee naalee shaggee Abbaa Jifaar magaallee burtukaana loomee lashee jaalaniin guubanii jeshee, akkamti ishii uume Waaqni ishee, kolol kolol gootee ija ishee na tuubattee kana nyaara ishee. Ani hin beeku, ishin naan beektu, gaafuun takka wal barree boontu. Ani hin beeku, ishin naan beektu, gaafuun takka wal barree boontu. Gaafuun. Ajaa'iba kan shiraajiidhuma bareeda ishee maal jedheen hima. Uumee Rabbiin hundarra caalchise, boontuu Jimmaa Rabbiin eebbise. Ajaa'iba kan shiraajiidhuma bareeda ishee maal jedheen hima. Uumee Rabbiin hundarra caalchise, boontuu Jimmaa Rabbiin eebbise. Gibee kaanee yommuu ol baanu baddaan Jimmaan gabbuune, jaalala keenna fidee jira kana boontarka ol fuune. Gibee kaanee yommuu ol baanu baddaan Jimmaan gabbuune, jaalala keenna fidee jira kana boontarka ol fuune. Jimma abbaan kennaa deemu of dursee mataa'ee akkamittiin dhufu turree amaarrabee, garbuun garaa gama amanii tuulanii sanyii namaa si wajjin buulanii. Naalee naalee shaggee Abbaa Jifaar magaallee burtukaana loomee lashee, jaalaniin quufanii jashee, akkamti si uume Waaqni ishee, kolol kolol gootee ija ishee na tuubattee kana nyaara ishee. Ani hin beeku, isin naan beektu, gaafuun takkaan wal barree boontu. Ani hin beeku, isin naan beektu, gaafuun takkaan wal barree boontu. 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 Galatoomaa, fayyaa ta'a. Baay'ee gaariidha. Jalqaba innaa seentu ajaa'iba kan kee raajiidhuma kan jedhu irratti pitch keessaa ba'aa turte, hin beeksisu. Namni sirriitti yoo si dhageeffate malee hin beeksisu. Ajaa'iba kan kee raajiidhuma isa jalqabaa irratti jechuudha. Hanqinni shaakallii hin jira. Sirriitti hin shaakallee, kiiloolummaan baay'ee baay'ee hafa. Curve illee balleechaa turte. Fakkeenyaaf boontu Jimmaa isa jedhu irratti jechuudha. Boontu Jimmaa abbaan keenya deemu. Boontu Jimmaa of dursee mataa'ee yeedaloo mataa kee kan uumte fakkaata. Sirbicha sirriitti beekna waan ta'eef sirriitti hin shaakalle. Sirriitti hin shaakalle, sirriitti shaakaluu qabda, dhaggeeffachuun barbaachisaadha. 50-50, 50-50, dhaggeeffachuu then shaakaluu. Isarratti hanqinni jira, of eeggannoodhaan si dabarsineerra har'aaf jechuudha. Kana jechuun garuu dabarteerta jechuu miti, hin laalle jechuudha. Galatoomii, ulfaadhu.